Sammuun keenya yoo aqlii qabaanne warri sammuun tashii hawaa yaaduun beeyne maalinaatiin taluu wariin addan baane ulul albaab jee warri rabbiin baane gaafii rabbii jala hadaraa kan dinne gaafiin deebiin arkanne hin deebisuu yaala dafii nurraa ibsii jireenya golgolaa. Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Mawla yaa Rabbi cinqamne rakkamne wallaalaan dafii nurraa ibsii jireenya golgolaa. Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Mawla yaa Rabbi cinqamne rakkamne wallaalaan dafii nurraa ibsii jireenya golgolaa. Maqaa Rabbii keenya durarra dubbanna bismillaahi irrahmaani irrahiim jenna. Maqaa isaa dubbachuun barakaa barbaanna qulfii karaa kheyrii siidhaan bananna. Tanaaf maqaa isaatiin durarra jalqabna. Nacuudu billaahi rabbi maganfanna hamtuu makhluuqaarraa isatti baqanna. Alhamdulillaahi rabbil aalamiina. Faaruun keeti rabbii mooticha ol aanaa si faarfamuu malee hogguu si faarsina. Ni'maa nu arjoomte satanaa fi tana jennee yoom lakkoofne hunda himnee finna hanguma dandeenyu galata galfanna. Hogguyyuu deddeebifna jenne alhamdulillah dafii nurraa ibsi jireenya golgolaa. Eesiin faarsa yaa kan dura ifii faarse makhluuqaanis na faarsaa jee labsa baase. Si arjummaa teetiin diin kee nu badhaase makhluuqaaf gabroomuu san jalaa nu baase. Yaa ol qabaa nama diin isaa dhugoomse qaqqabaa nama diin isaa kijibsiise. Maal jee si faarse shukrii galchuu tola dafii nurraa ibsi yaa rabbi golgolaa. Assalaamu alaikum yaa obboleeyyan kiyya hundi dhiiraa dhalaan magaalaa baadiyyaa. Kan biyya jiruu fi kan deemelleen biyya kaabaa kibbaas tahee yookaan baadiyaa. Bakkuma jirtanii fudhaa gaatahiyya. Eeyaa warra rabbii nu godhe obboleeyyan siin baana hordoftoota nabiyya lummiyya. Hundi ilmaan ayyaa. Salaamtaa jaalalaa dafii nurraa ibsi yaa rabbi golgolaa. Salaamtaa rabbi irraa arganne badhaasa tan waliin simattu obboleessi obboleessa. Gabrootan rabbiiti tanaan wal dubbisa maleekaa samii fi warri lafa keessa. Warri jannataatu isiin wal guddisa. Laaftutti ilaalina na jalaa deebisa akkam nagayuma dubraa dargaggeessaan manguddoo fi haawwan gaheetti geessan. Kanatti aansuudhaan ergaan si dabarsa mata duree siitiin wal isin barsiisa. Wallaalli dukkanaa golgola jiruunsa baradhaa barnootaan kaafirraa ibsa. Baay'ee wal faalleessa beekaa fi wallaalaa dafii nurraa ibsi jireenya golgolaa. Nu ergite nabii filatamaa namaa fuudhee nuttiin dhufee seera إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ilmaan namaa addaan naman ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلي ربي سبحانه وتعالى قالني أجو رب العزة والجلال ربي نجا ولدت نفيده إيمانا نفاية دوب ربي سبحانه وتعالى دنيا تنرتي ونخنا ونفيدف إباداف أكم ربي سبحانه وتعالى جي وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. جني في إنسي ونين أمي فكنا جبرني في جي عباداتي يكغورني في أمنكم دنيا تنرى وندفيف للعبادة أكرب بجبروف تنافض بي إن شاء الله نما يغرتي عبادان تن حال شريان جترت أكادا شريان في ترت توقف عبادان نتقون خرا غرتي رسول الله صلوات ربي السلام عليه توقف namni nuti gartee rabbii subhaanahu wa ta'ala nuuf ergeetti laalladhaa nuun jee rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi. Nyaataanis dhugaatiinis uffataanis waan cufaanuu kalaamaa waan cufaa illee waan cufaan dhiyaadhaa insha Allah isin cufti baarakallahu fiikum. Duuba ergamaa rabbii waan cufaan rasuula fakkaachuu qabnaa. Haala cufarratti. Idan duuba rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi ergamaa keenya kanutti ergame xurree isaarra deemnee karaa inni gartee irra nu kaa'e irra yaane waa cufa karaa inni dalageen malee rabbi ga'uun hin danda'amne. Jannatatti illee ga'uun hin danda'amu. Waan inni dalage dalaguun keeysarra kijiban keenye karaa inni irra deeme irra deemu. Ka kijiba tokko irraan keenye. لأنه رسول صلوات ربي وسلامه عليه أكم ربي ننجي وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا جي. والرسول صلوات ربي وسلامه عليه سنتين دفع فردا خير راسين دور كدور كما وني رسول صلوات ربي وسلامه عليه إفسي هدو mana isaa keessatti waan mana isaa keessatti deemu Aishaa ummul mu'miniin odeessitee Ummu Salamaan odeessitee Zeynabaan odeessitee Ummahaatul mu'miniin radiyallahu anhum hedduu adda babaasan waan rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi manattis godhu alatti illee waan godhu. Sahaabaan irra guddaa warri alatti ergamaan rabbii waan godhu ibsee ادو ابو هريره علي بن ابي طالب رضي الله عنهما اكاتا غرتي اسان ابسن هنگا غرتي عائشه ام المؤمنين رضي الله عنها غافه واجفرا وانت كلام بفن عائشه ام المؤمنين غافه اكاتا اني جناب دار اتدقتو غافه Akkaataa inni itti nyaatu irraa ni gaafatan. Akhlaaqa isaa irraa ni gaafatan. Waan hin gaafatin hin qaban. Aishaa ummul mu'miniin. Hanga gartee Masruuq faajii darasaan Aishaadhaa hedduu gaafate. Tarraa qaanfatan faa. Yaa ummaa si gaafachuu faa ni qaanfanna waan garii hin qaanfatinaan haadha teessanii. Jettiin Aishaa ummul mu'miniin gaafadha. Gaafadhaa jettiin. Idan duuba addunyaa tanarra wanni jiru, obboleeyyan keenya, duniyaan tun dura gartee mokorri imtihaana. Nam tokko ka fatanaa keessa hin jirre hin jiru duniyaa tanarratti. Jaahilli fatanaa keessa jira. Ka barate fatanaa keessa jira. Laal. Wallaalaanis fatanaa keessa jira. Ka baratees fatanaa keessa jira. Idan duuba haalli gartee ilmi namaa kun, Rabbi subhaanahu wa ta'ala irratti nu haa gargaaru. Fatanaa tana jalaa bahuudhaaf maaltu mala wanni jaamaa? Duuba duniyaan tun isiinuu ganda gartee mokorriiti. Isiinuu ganda gartee fatanaati. Naa obsaa kutu akkasumatti. Duniyaan ifiifuu ganda gartee fatanaadhaa, ganda imtihaanaa. Zamana Rasuulaa, zamana gartee ergamaan Rabbii sahaabaa tana barsiiseeti karaa isaan irra deemuu qaban, istreetii isaan irra deemuu qaban. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوليه ما تولى جي ربي سبحانه وتعالى. ومن يشاقق الرسول، أي يخالف الرسول، نمني خرا نمني رسول خلافه، ويتبع غير سبيل المؤمنين، خرا خرا مؤمن توتا خنتين نما ديمه قال خرا خرا مؤمن توتا خنتين نما ديمه، نوليه ما تولى جي ونصليه جهنم وساءت مصيرا. إذن دوبا gartee oo imoon hin dalagu, imoon eega didegaa hafuuraa fudhanne ayye. Tanaafuu duuba gartee ويتبع غير سبيل المؤمنين جي، ويتبع jala deemu، غير سبيل المؤمنين، خرا خرا مؤمن توتان تين deemu، نوليه ما تولى جي، irraa garagalla, isa dhiifna. Idan duuba gartee karaan nuti Rabbii subhaana wa ta'ala qabadhaa nun jee istireetii karaa Rasuulaati salawaatu Rabbi salaamu alayhi. Karaan biraa numa hin jirre, karaa ergamaan Rabbii irra deeme malee karaan biraan jiru, karaan biraa tokkolleen hin jiru. Idan dhiirti keenyaas shamarran keenyaas karaa silaa irra deemuu qaban barachuun barbaachisa, baruun barbaachisa. Kanaafuu ni ilaallayyee imoo dalagee fi dalaguu baate asirra laalla. Naa obsaa, isiniif hin banaa, ni ilaaltan insha Allah. Naa obsaa kutakka. Itti ilaalaa kun warri ilaaluu feetan. Idan duuba ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوليه ما تولى. Namni gartee rasuula khilaafe salawaatu rabbi islaamu alayhi karaa ergamaa rabbi hin ta'in deeme nuwalliihi maa tawallaa sigalee rakkataniimi. Eeysa jirtaa, eeysa jirtaa? Kitaabni si duuba hin jiru. Egaa gizee gizee biyyi isini godhuu beeyta. Akkamii wallaaltan bikkaan jiru tana? Namni imma bikkaan an jiru tana beekee egaa maal argata? Idan shari'aan teenya tun shari'aa gartee zaahiri zaahir deemti. Wanni cufti zaahira jechuu waan ifa bee, waan dirree bee. Waan dirree bee, wanni dirree baate tun hin beene. Nam tokkolleenu ilaamman beene mee beekaa dafa. Akkas gaaddisa islaamaati. Oofisa gaaddisa islaamaa keessaan jira, biiroo isaanii keessa. Tanaafuu duba ilaal, warri peejii gaaddisa islaamaa hordofuu ni beekan. Gaafa garii maas isini jijjiirraa hogguu san gartee onni jettan. Warri gartee peejii gaaddisa islaamaa jala deemu ni beekan. Warri kaan immoo hin beeku. Warri kaan hin beeku. Warri kaan eessa jirta sheekuma jaan. Tanaafuu duba obboleeyyan keenya, Naayiroobumaan jira. Naayiroobumaan jira. Akkasuma dhan deemne gara biyyaa biyyan dhayne. Biitti amma shubbisa jirta inshaallah. Tanaafuu duba obboleeyyan keenya, haalli jiru waa cufa namni gartee beekuu qaba. Waa cufarraa waan dhageessan takka moggaa qabdaniin fiiginaan. Waan dhageessan moggaa qabdaniin fiiginaan. Dubbiin gariin, kalaamni gariin fatanaa nama godhaa, imtihaana nama godhaa. Nama hedduu gartee Facebook kana gubbatti mokkoramu jira. Facebook kana gubbatti nama hedduu mokkoramu jira. Nama hedduu fatanaa keessa bu'e. You have a car. You have a car. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Ayyee, warri direct bilbilee duraa dhaamaa akka rabbi isin godhe. Akkasi wanni bilaa islaamu abbaan fedhe gartee kaardii itti naqatee gaafachuu ni danda'a. Nuti immoo ittuma ufuuf na gartee barnoota keenya. Idan tanaafuu duuba gartee Facebookni kun kheyriis ni qabaa, sharriis ni qabaa. Waan garii gartee namni wallaalaan ka dubbiis hin laallanne eebar dubbiin uummata keenyaa tagabrtee gaafa 91 san nuti hin deebiinii sodaadhu maleeti. Galee Oromoon amma gara misoomaa deebi'uu diddeeti sirba deebite. وهذا لا شك في ذلك. لا ينفع waan faayidaa isaanii hin qabnetti jiranii rabbi isaan haa furu. Akkasi ta isaanii akkasi. Tanaafuu duuba gartee namni waa barachuu qaba. Namni waa barachuu qaba. Barnoonni hawaasa keenya barbaachisa. Ikonomiin hawaasa keenya barbaachisa. Barbaachisu moo hin barbaachisu? Uummata keenya ka Oromoo kana tokkoffaa barnoonni isaan barbaachisa. Ikonomiin isaan barbaachisa. Diinagdee yoo hin qabaanne kun warri himoo dhufe tokko. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullah. Har'a imoo si qofaa kunoo dawwale. Nagaa akkam? Nagayaame warri kaa hafuura irraa fudhanne. Maal jette? La bareeda, alhamdulillah. Gaaffii qaba ustaaz. Haa, gaafadhu. Fakkeenyaaf namni tokko yoo salaataaf fedhe ka gubbaa bicha ooraa dagateetiin yoo fincaanee waan gogaan xaartee achi boodan immoo tuu salaata sanii gara biraa jira yoo yeroo saniif iddoo bishaanii hin jiru. Fincaanteeti maal feete maal maal jette? Fincaanee achirra. Fincaanee waan gogaa yookaan kirsiin qoorfadhee achi boodan immoo yoo iddoo bishaanitti deebi'u hin yaadanne achi boodan du'a gubbaa godheetiin dukaa fi harka minaaminee dhiqadhee achi boodan salaata salaatee achirraa immoo tureetti yaadadhe. Naanna dhagaye fincaanteeti goggooyfattee eegasii bishaan hin jiru chii deemtee eegasii udu'a gartee harka kee dhiqattee funyaanumarraa eegaltee udu'a udu'attee salaatte akkasiimi? Eeyyuu akkasi. Haaya maasha Allah. Wani dandeemu ni dandeessa akkaataa lama dandeessa. Waan takka beekaa. Eeshi. Shari'aa Islaamaa tana keessa namni tokko yoo gartee fincaanee odoo bishaan jiruu goggooyfatee eega goggooyfatee booda funyaan irraa eegaluu danda'a. Odoo bishaan jiru. Eeshi. Akkam maati goote kana ni dandeessa. Ni goggooyfattaa. Eega goggooyfattee booda harka keetirraa dhiqattee gisee bishaan bira dheeyte udu'attee eega udu'attee booda salaata kee salaatuu dandeessa. Yoo feetes goggooyfattee Salaanni. bishaaniin dhiqattee istanjaa gootee salaatuu dandeessa. Galatoomaa bakka salaanni keessa hidha jechuudha mataa rakkina qabu. Salaanni keessa hiyya. Salaanni keessa hiyya. Namni tokko dhuufuu dhuufee istanjaan godhu. Eega dhuufee istanjaa godhuun minal bidaa. Dhuuftee yanum tokko hafuurri yoo irraa bahe funyaanuma irraa eegaleeti gartee udu'atee deemee salaata. Akkas. Ammallee gaafii lammataa qaba ustaaz. Haya. Fakkeenyaaf amma imaama tokko duuma salaata nama sadi ta'aniitiin hin jiru. Ka fuulduraa sun salaata asrii odoo nuun salaataa jiru salaata asrii sani. Rakaa lama salaatee tashwiida taa'ee achirraa ammallee rakaa sadaffaa fidee ammallee tashwiida taa'ee ammallee itti ka'ee rakaa lamaa itti dabalee immootu achirraa nu yaadachiifnee achumaan teenne lammata immootu salaata sani akka mee deebisuun hin barbaachisamoo akkam bakka achirraa gaafannee jennaan inni dhugummaa subhaanallaan jeenaa nuun jedhe achirraa garagallee immootu nullee yaadachiifnee. Mee irra deebii irra deebii suuta mee suuta suuta irra deebii mee masalaa gaafii tana adda baase. Amma salaata asrii salaataa irra. Ayyee. Salaata asrii odoo salaataa irru nama sadii tokko imaama achirraa nama lama duuba salaataa irraa rakaa lama awwala teennee tashwiida teennee lammata ammallee rakaa sadaffaa finnee tashwiida teenne. Oo rakaa lama salaattaniiti attaayyaa dhaggeeffadhu rakaa lama sila asrii salaattan rakaa lama gidee salaattan taa'ee attaayyaatu qaree rakaa sadaffaa irrattis taa'ee attaayyaatu qaree akkasiimi. Ee akkasi. Haya duboo afraffaa hoo. Ammallee rakaa sadiitti akkasuma dhiifnee ammallee rakaa lamaa duuban itti finnee tashwiida teenne. Alla rakaa shanii jechuu. Rakaa shanii walii galatti. Haya duboo. Duuba achirraa immootu salaama baafannee suduuchisaa wallee hin goone achirraa immootu achirraa yoo imaama yaadachiifne hin jennu illee shimaayii subhaanallah nuun jedhe lammata irra deebi'aa salaataa nuun jedhe bakka illee salaannee achirraa salaatu. Lammata maarra deebitan. Lammata irra maaliif deebitan silaa subhaanallah jechuu ni qabdanii sujuudu saawii boodarra godhaa. Silaa sujuuduma saawii boodarra godhu silaa gootan. Dandeessa. Akkas. Ayyee baarakallah. Amma salaata uummata akka deebisuun hin barbaachisu jechuudha gaara akkam salaanni. Sujuudu saawuma boodaan godhan. Gizee feene jechuudha. Akkas. Lakki gizuma san silaa sujuudu saawii godhan. Akkas. Ayyee ayyee. Ayyee ayyee. Aya. Tanaafuu duuba gartee gaafii takkaa dhufee gaafii waan jettu gaafii ma gartee as gubbaa namni irra wal fixuu jiru tokko hadiisa gartee ergamaan rabbii Aisha ummul muuminiin afaan keessa luugaayii ta jettu afaan keessa gartee ni xuuxaayii ta jettu. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Kamshee Anwaar naguma. Nagayaa fayyaa. Nagaa gaaffiin qaba. Haayee. Dalagaa shiishaa dalaguun akkamii sirriisa haraama jedhama. Dalagaa shiishaa dalaguun haraama hin ta'u. Birrii isaa haraamaa isa ergasii hojjetanii dabarsan. Birrii isaa hojjetanii eessa dabarsan? Isa ergasii hojjetan keenyaaf homaa itti fayyadamaman isa maal godhama? Horii sana keessaa baafamu akkam akkam godhama? Isa nama shiishaa dalagu gartee birriin isaa haraama. Si galee? Kanuma isin gaafachuu barbaade galatoomaa bareechinee isin jaallanna bareechinee isin durfaara. Ayyee rabbiin ati nu jaalattuuf si haa jaalatu baarakallahu fiika. Duuba hadiisa riwaayaa Abu Daawudii hadiisni kun da'iifa kaana yamussu lisaan arraba gartee Aishaa luugaa hadiisni jau hadiisa riwaayaa Abu Daawudii hadiisa da'iifa hadiisa warri da'iifa godhee waminhum albaanii albaaniin silsilaa sayyaa keessatti darbee silsilaa sayyaa keessatti gartee irraa dubbate Sheekh Muhammad Nasruddin Albaaniin. Hadiisni kun gartee eega da'iifa ta'ee hadiisa gartee da'iifummaa isaa irraa gara hadiisa gartee hasan dhufullee miti. Silsilaa da'iifaa keessatti gartee Sheekh Muhammad Nasruddin Albaanii ulamaa ul jarri wa ta'adiil irraa dubbate. Hadiisa kanaa jechuudha. Eegas gartee hadiisni kun kaana nabi sallallahu alaihi wasallam yamussu lisaanaha lisaana gartee arraba gartee Aishaadha luugaa kaja'u hadiisni da'iifa akkasitti beeka akkasitti beeka. Kanaafuu duuba gartee dubbii teenyatti haa deebinu. Lakki wal jeeqna akkasitti moobaayil firii takka qofaan nu bira jira kaan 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 gamaa gamanaa yoo bilbilee xiqqoo wal jeequu taati kanuma irra deemna itti dhiisa. Ikhwaanii duuba waan takka ka beekuu qabnu kaardii si haa ergani mee namni naa dawwaltanii kaardii bitanii si haa ergani kasit dawwali. Obboleeyyan keenya ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوليه ما تولى جي. الو. الو. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. الو. استنى يا يوسف. Nagayaa fayyaa. Qoqol fuudhi mee. الحمد لله أستاذ gaaffii qaba. Ayyee. Gaafiin kiyya namni tokko yeroo imaltu deemu karaa bakka bishaan hin jirre ta'ee qaamni isaa najisa ta'ee salaatatti an ta'uu qabna. Bishaan sanii waan argatee dhiqatee salaachuu hin danda'e. Namni tokko yoo gartee imaltuu deemee qaamni isaa najisa ta'ee bishaan yoo hin jirre akkam ta'a? Akkas eeguu jirta? Qaama huccuun najisa moo qaamaan najisa yookaan gartee xaharaa hin qabne qaama heeydiidha moo janaabda moo maali? Xaharaa tana adda baasi. Heeydiidha heeydiitti dhufee gartee xaarachuuf immoo. Sunnaa qabna turre heedii qabna turre bishaan argannee dhiqachuu danda'e. Ayyee lafa san bishaan numaa hin jiru. Bishaan numaa hin jiru. Bishaan yoo hin jirre guututti tayammuma gootee salaatta. Salaata dhiisuun ta'u yeroo salaataa keenyaan tayammuma gootee dachii dhoytee afuuftee fuula haqattee harka kee akkana gootee salaatu. Akkam? Eh? Akkamii godhamee salaatamuu? Maal jette? Akkam godhamee salaatamuu danda'a jetta? Waan isin jeen dhageenye ilaam. Teemmuma gootaan sin jee teemmuma hin beektu? Teemmuma. Teemmuma gartee dachii lafa dhooyteeti afuuftee fuula haqattee harka kee haayix harka keeti. Na agaruu jirta laayifii naanii agartaa? Na laayifii yoon ilaalu jiraatte laal akkana goota. Biyyee gartee lafa akkanatti dhooytee eegasi afuuftee fuulaa hixee harka kee kana hangan akkana goota. Kalaas akkasi ukti salaata kee salaatu. Soomana keetillee soomanu hanga bishaan argattu. Gaafa bishaan argatte immoo gizee bishaan argattetti qaama kee dhiqatta. Kalaas hangasu. Tanaafuu duuba gartee beeytaa ta wallee allaa arraa miti ka gartee shubbisa dhiisaa jennee shubbisni faayidaan qabu amma gara ikonomiitii fi gara barnootaati namni keenya ka deebi'uu qabu. Angoo qoftiin humaa isin hin gootu kasi beekaa. Angoon ikonomiin cinaan jirre faayidaan qabdu. Angoo gartee dalagaan cinaan jirre rakkoo qabdi. Rakkoo namaa si jala nama fa si jalaa bitan yoo namni kee gartee tujjaaree namayyuu gartee wanni hin ta'in rakkoo. Rakkoo tanaafuu amma gara gartee misoomaa deebi'uu qaba namni. Gara misoomaa gara barnootaa kana deebi'uu qaba. Kalaas ni ga'e kalaas. Waan gartee faashina simannaa fi faashina gartee caffaruu kana osoo ofirraa lakkisanii lakaana hasan. You have a car. San faayidaan qabu. Akkas uummanni gara gartee misoomaa deebi'uu qaba inshaallah. San dhaamnaaf barachuu qaban amma gartee namni ol jaaree ilaalame. Tigireen gaafa biyya qabatte wanni isiin goote dhabdhab qulfii bika qulfii tatta'an achi booda dalaguma gasseen laal. Wal jaaranii jaarmee maaree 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 aksiyoona maaree maaree yessi maataat maaree maaree aksiyoon jeetuma jaaree jaaree karaa kana cufa gaal keellaa kana waraquma agarsiisaa irrumaa ol banu. Hin caffarre, caffaraan hin jirtu. Sigalee caffaraan hin jirtu jechuudha. Kanaafuu inshaallah waan kana gartee namni beekuu qabaa. Namni keenya inshaallah akkasii san akkasii duuba gartee duuba yaa obboleeyyan keenya. Salaamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello. Inda ga'e ati fufi. Yaadaan qaba xiqqoo dabarsachuu barbaade asirratti dhiifama namni baay'ee waan isin hordofuuf jecha. Haa, dabarfadhu. Yaadaan dabarsuu barbaade sila waa'ee hadiisa daciifummaa fi jabina irraa haasoftanii turtan waa'ee ashaa irratti waan nama feesbuuka gubbaa irratti deemaa jiru kan irratti jechuudha. Nuti musliima waanta ta'eef namni tokko yoo dogoggoree waan tokko dubbate namni musliima tokko yoo walirra irra walii darbee walii sattari maal qabaa akka jedhu qaba nama. Maal faa irratti fakkeenya maal maal irratti? Fakkeenyaaf amma fakkeenyaaf waan feesbuuk kana gubbaa irratti dubbatamee namni irratti baay'ee waan waanuma namatti hin tolle jechuudha. Haasa'uun isaas illee badaa hin tolu ana. Haasa'an immoo fakkeenyaaf ustaazonni keenya waan waan barumsa namaa ta'u irraa barsiisan amma fakkeenyaaf waan barumsa namaa ta'u barsiisanii darban kun barumsaa jedhanii faallaa isaa immoo dhufanii akkamitti waan akkasii kana asirratti dubbattu wanta akkasii kun akkasii jedhanii isuma isuma sana immoo feesbuuka gubbaa irratti immoo dhufanii dubbatan. Keessaan namicha sana yoo gorsa rakkina maalii qaba ka jedhuun qaban. Namni kun dubbatee miti nama sana sammuu deebiinaa asirratti saaxilanii namni sana sana aarsuu moo nama sana keessaan naqanii akkasiif akkasii akkas jechuun kee kun gaarii miti lammata ittiin deebi'ini kanarraa deebi'i yoo jedhani keessaan naqanii yoo nama sana gorsa rakkina maalii qaba ka jedhuun qaba ustaazan. Dhugaa bar zamanaatu bar zaman akkas gartee namni walii obsuu fi maalii fi kanaatu hin jirre beekta. Rabbiin subhaana wa ta'ala nu mokkoree zamanni zamana imtihaanaa, zamana gartee mokkorraa, zamana fatanaa, zamana ajaa'ibaati. Si galu jira. Zamana dur gartee namni waliif obsee onni jaa zamana jiru kanaas laalati. Zamanni gartee ajaa'iba. Kanaafuu insha Allah Rabbii gartee nu haa gargaaru. Yaanni namni irraa jechuun waluma gorsaa yoo deemne, fakkeenyaaf yeroo adii asirratti isinillee baay'ee dabarsaa yoo jiru biyya isaa keessatti bakabbalu, laakiin namni keenya wallaahi sumatti beekaadha. Bakka nama kanarraa waanuma isarraa hin beekamne beekaa akkamitti, subhaanallah, beekaa Rabbi malee hin jiru. Dhugaa. Laakiin garuu nama kanarra xinnoo namni namarra walirra jira yeroo jettanii yeroo isin abdattaniiti yeroo namni kun akka ta'u nama aarsata. Laakiin haa ta'u, alhamdulillahi, wanti godhanis hin jiru. Garuu immoo garuma fuulduraatti jechuudha, garuma fuulduraatti waan akkasii kanarraa yoo wal gorsaa deemne maal ta'a? Keessaa yeroo wal gorsine hin jedhan. Wallaa akka biyyatti keessaa nannee namni kun laa akkas miti, akkas miti, akkasitti dubbadhu yoo waliin jenne rakkina maalii qabaa? Baanee wal saaxiluu kanarraa, wal saaxiluun kun Rabbi biratti jaallatamaa miti. Ayyee. Yaada kiyya dabarfachuu barbaada kanuma, jazaakallahu. Laal, maal seete? Dubbii gartee shunkurtaa fi rummaanaa tanaatu gartee yaa'ii fideemi. Ustaaza, wallaahi uumamatti tolle kam jettan, wallaahi na jibbisiisee waan nama kaasu. Ee, inshallah, wanni jiru irraa dubbanna yoo Rabbi jee waa xiqqoo yeroo garte. Asirratti ittiin dabalinaa kan nama guutummaa wal gaati. Akkasuma sana kun gorsaa malee warra akka jedhee wal lolu kan. Maa jette? Achumatti warra akka jedhee irratti as bahee haasa'u kanatti nu himaa malee, achumatti dhoksaa mata jeetti nu himaa malee, isinis yoo achi as fidanii haasoftan ammatti moo hin babal'ataa beektanii wantichi. Akkas ni beeytaa baratu akkas. Tanaafuu dubbii shunkurtaa fi gartee rummaanaa ka gartee uummanni irra wal dhabe kana inshallah gartee yoo Rabbi jee ni finnaa. Achitti nu himaa, gadi qabaate achitti nu himaa, bilbilaa lakkoofsa isaanii ni beeksisanii. Ee, akkas. Amma ati duuba maa nu dubbistee duuba hin dubbatinaa maa jettaree? Nu dubbistee hin dubbatinaa jetta? Ani dubbatinaa isin hin jedhu waan. Ayya ayya, inshallah nin beeka, beekaatiin Namni jaa. kun gaafa waa haasa'u itti yaadee dubbachuu qabaa, itti yaadee dubbachuu qabaa. Ee, inshallah, nutillee ittuma yaadu jirra. Asirratti bahanii dubbachuurra achitti gorsuun irra jabaa mitiin jedhan laga biyyaa. Akkas, inshallah, abshir. Ee. Haasa'e, namichi kun haasa'e irra darbee miti. Ee ee. Haasa'e irra darbee dogoggora nama sanaa baree an bareeraa miti namni kun dogoggoruu isaa. Yoo an namni kun waan dogoggoraati jedhee ergin bare booda nama sana asirratti bahee akkasiif akkas jechuu kiyyarra, arrabsuu kiyyarra, loluu kiyyarra, nama sana itti bahee kallattiidhaan bilbila isaa barbaade barbaade loluu kiyya naa wayyaa jedhan. Ee, Nama inshallah. amma kana biratti nama kana saaxiluu kiyyarra. Akkas goona inshallah, uma abshir. Taate. Yalla, khayrii keessa jiraadha. Yalla, ayyee. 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 Kanaafuu duba obboleeyyan keenya, wanni jiru kan akkasi ammaan tana amma nuti gartee magaalaa san hin jirru. Haa ta'u, duuba gartee obboleeyyan keenya, wanni jiru nuti kun tokko wal gorfachuu, wal jala deemuu, akkuma reefu gartee jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akka nayyee dhiyaadhu, gaafadhu gaafite. Maal jette? Maal jette? Hello. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Amma isin magaalaa biraa nu naqinaati obsaan garuti gartee finnutti ka qorichii gartee ta'eefis kan ta'iniifis suuta walin dhufna insha Allah. Jazakumullah. Assalaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaafii kaman qaba? Ayyee. Takka jechuun amma guruupii irratti quraana qara'a heejiin tola jaaza qurbaana irratti yeroo quraana jechuun banee qara'a rakkoo qaba yookaan isiin irraa deemtu eeguu. Rakkoon qabu uffti tiyya heeyidiin guyyaa 6 guyyaa 7 yoo kasirra turu taate darsii yoo qabaattee watsaappii irratti qarai qabadhu qarai. Addaruuraatu tubihul maaduuraat rakkoodhaa darsii guyyaa 7 dhiiftee taa'uun hin ta'u. Kanaafuu qabadhuutii qarai. Si galu jiraame? Akkas. Gaafii lammataa. Ayyee. Yoo jechuun abbaan manaa rabbiif jedhee siikee jira jedhee akkanuma jedhee naa katabe rabbiif jedhee siikee jira anis xayyib jedhee sanbaada bilbila isaa ofirraa hidhee wanti ammaan booda na hiikkaaf isa barbaadu ni jirti. Abbaan manaa rabbiif jecha siike siin jee? Abbaan manaa rabbiif jecha siike yoo siin jee ati biloo gootee jirta akkasii? Abbaan manaa siike jennaan hiikamte kan maatii jettu kana yoo ta'e siike yoo siin jee barruudhaan siin jee moo telefoonaan siin jee? Barrumaan rabbiif jee siikee barreesse. Barruu gartee isa ta'uu yoo beekte rabbiif jecha siike yoo jee isa ta'uu yoo beekte yoo isa taate si galee akkuma nama waraqaa katabee zamana rasuulaa salawaatu rabbi islaam alayhi sahaboonni gartee gizee bikka biraa jiran waraqaa katabanii jaartii ergan. Jaartii erganii waraqaatti geessan ni qaraatii ana abaluu abaluuti siike ja'an. Kanaafuu rabbi jecha siikeennaan hiikamte hiikkaaf wanni ati barbaaddu hin jiru akka ati jettu yoo ta'e akkas. Amma magaalaa shunkurtaan oowwisinaati suuratti deebina jennee suuratti deebina xiqqoo booda nu eeggattan insha Allah. Tarummaanaa fi gartee shunkurtaatis irraa dubbanna amma immoo irraa dubbacha amma irraan dubbannu akkas. Tanaafuu maa oowwa gartee shunkurtaa san akkasuma dhiisa. Tanaafuu duuba gartee ikhwaanii nutii kun maal godhuu ka qabnu akkam ta'uu ka qabnu. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Qoqoo ol fuudhi dubbadhu. Gaafii qaba gaafiin kiyya jettu. Alo. Ayyee nin dhagaya. Dhaga'ama. Hirriba keessa yeroo sanii gororri afaaniin nama yaa'e nama ajjeesa. Gororri yoo afaaniin nama yaa'e nama ni ajjeesaayi. Hirribni jette? Mee mee irra deebi'i. Maal jette? Afaanii hirriba keessa gororri namni yoo gororoo gororri san nama najjisa moo nama najjisa? Nama ni najjisa moo najjisu eeguu jirta? Ee, nama najjisa moo nama najjisa? Gorora kee kasirraa yaa'u si najjisuu dhiisi. Gororri gartee gaalaa, kaloonii, kare'ee warri foon isaanii nyaadhamuun si najjisu. Gororri kee xaara, gororri namaa najjisa wanni jaamaan jirtu. Si galu jiraami? Ee. Akkas akkas. Jazakallah khair. Ayyi ayyi. Amma isin dirqiidhaanii laagaa nama keessanii akka namni kun gartee gad haqqisu nama godhuu feetan akkasii miti. Wamin al-ajaa'ib Facebook kana gubbaa warra shunkurtaa guddoo takka asirra kaa'ee, wallaahi ani barana Facebook kanaan akkana taa'ee ajaa'ibu jira. Waan Facebookni dalagu jiru. Sigalee? Assalaamu alaikum. Hello, assalaamu alaikum. Hin dhageemu. Assalaamu alaikum. Bar namni warri akka koomentii bar misaayilaan deemaniiru. Warri koomentii kun qaxaraa beekadhu. Dubbii warra koomentii analyze yoo hin goone dubbiin jabdu. Galee ka warra gartee down down shunkurtii jedhuu fi cufa ganaa xiqqoo boodan eeggadhaa isin eegu jira. Dubbii shunkurtaa ammatti hin jirjerru. Rummaanaa shunkurtaa maal. Assalaamu alaikum. Aloo, assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam sheekh? Fayyaa? Nagaa, akkam fayyaa? Alhamdulillah, gaariin qaba. Ayyee. Gaafiin biyyaa abbaa mana fayyaatiin fi taareeta biyya tokko Ayyee. Akkasitti abbaa mana fayyaatiin walitti taaree ani keessaa maaliif yaadeen kun godha jettee maqaan sunnitu qaba. Ani sin fedhu maariitii yaaniin kulliif godhaa jetteen. Ee. Duuba maal sin jenne? Maal haaliftee? Caluma sirraa jee. Dubbannee jedhama jedha. Haya, siinii kaa siniiku maalii hin dubbannee caluma jee. Duuba hore ni kaan numa jiraati. Ani sin fedhu kulli ani kulliin firraa si godha ani sin fedhu jechuun ni kaa hiikte hin jaamtu. Si galu jiraami? Ee, ani Ni kaanumaan. Maal jeen garuu anillee gara garaayitti qabaa akkasiin jeen hin dubbannee ni san maal sirra jira kaffaalli isaa. Waa takka sirra hin jiru. Ani sin fedhu kulliin firraa si godha jechuun hin kakannee, waa takka onni hin goone firraa isin hiikne, ni kaanis nagee qabaa. Ati ulii waan akkasiitiin deebiin ulfa garaa qabdaami. Ee, garaa hin qabne, maal naan jenne inni isaan qaba maal jee aaree. Ee, bakka hin aarin, hin aarin, waan akkasiitiin hin taphatin inshaallah jeji. Inshaallah. Ayya ayya. Inshaallah. Ay ay. Tanaafuu duuba gartee Feesbuukni dubbii baranaa ta Feesbuukaa tun waan ajaa'ibaati. Waan garii qama taa'eetiin laalee ni aartaa, ni kofaltaa, maal jettaa, bakka ajabul ajiib. Ajaa'iba Feesbuukaa jaanii silaa kitaaba guddaa irraa ba'a, silaa kitaaba guddaa barreessuu danda'ama. Ajaa'iba Feesbuuka baranaa galee tanaafuu yaa'ii guddoo qaba. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ayye. Sheekh, jazakumullahu khairan. Aya. Gaafni akkanatti sheekh, egaa yeroo ture jirti yoo huccuu gizeen uffadhe, waan akka hijaabaa takka jaakketaa fa'a gizeen uffadhe, huccuun suni ni najifamti moo akkami? Gizee xuriin si jirtu waan akka abaayaa fi jaakketa yoon uffadheette. Ee, huccuu Huccuun tiyya sun boodarra gubbaan uffadha huccuu gubbaan. Jechuun wayita xuriin si jirtu silaa'uu xuriin akka gadi hin baane ni gootamu hin gootu. Dubartiin cufti akkasuma gootii mire. Soo duuba huccuun gubbaarraan uffattu waa takka gartee hin najifamtu. Yoo gartee dhiigni qoftiin irra bu'e qofa dhiiga san dhiixa. Dhiixee huccuu san uffatta. Si galee? Akkas. Okay, gaafin tiyya sana madaa. Ilmoon amma ilmoon osoo ilmoon garatti qabatanii ji'a 4 osoo hin geenye osoo ji'a 4 isiin hin geenye yoo ofirraa baasan dambiin qabdii rakkoodha jaanii. Ilmoo odoo isiin ji'a 4 hin geenye ofirraa baasuu dhoorkaa hin ta'u. Ta ji'a 4 booda irra dilii guddoo. Ta ji'a 4 duraati ofirraa ta ji'a 4 duraati ofirraa baasuun dilii dhoorkaa. Shari'atti dhoorkaa mamnu'a. Ta ji'a 4 booda ofirraa baasuun daran dilii irra guddoo diliiti akka nama gartee nama ajjeeseeti. Yoo daruuraan ta'in. Ayyee. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkasii obboleeyyan keenya silaa amma isin anamma silaa waan biraa dhiisee wooma gartee shunkurtaa irraa dubbadhee fafeetan. Shunkurtaa insha Allah ittiin ilaalinaa yeroo gartee xiqqoo booda gartee akkaataa isiitii fi maal isiin taate irraa dubbachuun hin oolamu. Dura waan tolchinu tolchineeti gartee irraa dubbanna jennee yaanna. Baarakallahu fiikum jazaakumullahu khair jazaa. Salaamu alaikum. Hello, salaamu alaikum. Ayyaga imoon ta'e hin dhagayamtu, imoon ta'e hin dhagayamtu. Tanaafuu wanni dawaa qabaa, dawaan dawaadha. Akkasuma kusii miti. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayyee. Gaarii masha Allah sheek. Ayyee gaafadhu. Uffata amma silan abayaa dhedheeraa kana gijjiiru sun hin kennee lafarraa haruu isaa kanaan uffata sanaan salaatuun ni ta'a. Abayaa lafa tuqu haa lafarra gartee shorroqaa deemu jechuu keeti. Aywa. Inni danda'ame yuxahiru maa baadahu yoo gartee bikka fincaanii kana keessa keessallee yoo gartee kool hin qabne akkasitti kadabartu taate yuxahiru maa baadahu biyyeetu xaarsa. Si galu jira akkas jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi akkas haadaa min ashariyaa. Jazakumullahu khairan. Ayya ayya inshaallah. Duuba obboleeyyan waan jenne yeroo ammaan tanaa namni barnootatti hajamaa barnoota duniyaa ta'e akhiraa ta'e barachuu qaba. Barnoota gartee akhiraadhaa diin isaatii jee barachuu qaba. Akkuma barnoota duniyaallee gartee dantaa maallaqaa jee barata namni kun. Assalaamu alaikum. Ayyee. Alo. Niin dhagaya itti fufi. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Akkam sheekh? Nagayaame. Alhamdulillah jazaa rabbi isin haa kafalu sheekh waliin na dhibe. Ayyee. Mee ammaan tana fakkeenyaaf namni tokko tokko yoo inni ammaan tana yookaanuu yakka kana dhugaa raawwatu namni kun beektaa zambii yookaanuu dilii qabaame. Masalan fakkeenyaaf akka gartee nama ajjeesuu fa'aa yakka adda addaa raawwachuu fa'aa jiraame. Naam. Ammaan tana yakka kana gaammoo qabgaan fi yakka kana raawwatte mootummaa tana hoggaatti qabdee yookaanuu si muranii tana yookaanuu adaba yookaanuu hidhaa fa'aa si muranii. Hidhaa tana fa'aa hoggaatti muran namni kun yookaanuu maallaqa guddaa fa'aa kafalee yookaanuu hidhaa hoggaa 15 fa'aa taa'ee achirraa ba'a yookaanuu kan akka ajjeechaa kan akka gudeeddii wantoota adda addaa jira mita. Naam. Kana keessatti hoggaa gartee yookaanuu adda gartee si muranii cifti fudhattee galtu san tawbaa ta'uu ni dandeessi. Nama tokko kan nama ajjeese na dhaggeeffadhu, na dhaggeeffadhu. Nama tokko kan nama ajjeese mootummaan qabdee ama 15 hiitu. Hidhamee ama 15 fixatee ama 10 hidhamee gizee ba'u toobaa irraa ni taatiidha gabaabdutti akkasimi. Dhugaadha dhugaadha. Yookaanuu hannaas ta'e bifuma saniin jechuudha. Amma kaata nama du'ee irraa dubbanna tahannaatis kophatti irraa dubbanna. Tahannaa yoo inni waan haatetti waan namaa san deebisu. Waan namaa san deebisu. Yoo dawlaan islaamaa jiraatte akka inni ittiin deebine harkamu. Gabaabdumattuu haddiin mootummaa yommuu gabaabdumattuu haddiin uummanni mootummaa sun muru kun gartee toobaa ta'e taatiidha. In taatu obboleessa kiyya. In taatu. In taatu. In taatu. Nama nama jeesee nama nama jeesee nama na dhagasi. Nama ajjeesee namni tokko mootummaan isa qabdee ama 10 15 hiitee yoo baafte. Ati nama ajjeefte san tokkoffaa gosti tee gumaa kafaluu qabdi. Gumaa kafaluu qabdi gosti tee. Tuni tagartee gumaa ummataati dhiiga namaa kafalte. Dhiiga namaa kasirra jiru kafalte. Atilleen toobaa siif rabbi jidduu baatii 2 soomanuu qabdi. Akkasi kunoo. Haala kanaanii jechuu yoo danda'ame haala kanaan toobataa kafaftee eebbis. Akkas akkas gumaan kafalamuu qaba. Kafalamuu qaba gumaan. Amanni 15 yookaan 20 ati mootummaan seete kun maal faayidaa jechuudha? San heera mootummaati abbaa. Heera mootummaati. Heerri mootummaa san sirraan buusu kaa. Heera shari'aa rabbiin tume gartee shari'aa rabbiin lafa kaa'e sirraan buusu. Akkas. Galatooma ishee filatan waan hundumaa. Akkasii obboleeyyan keenya waan cufatti dhiisaatii dubbii gartee feesbuukii gubbaa deemtu tana firraa dhiisa. Firraatti dhiisaatii diin keessan baradhaa inshaallah. Ittiin rakkatina. Kuni maal ta'e, kun akkana ta'e, kuni maal ta'e, kun xiqqishoo ta'e. Isin laalchiftuu warra barate laalchifti. Ulamaa gurguddoo laalchifti. Isin firraa gartee itti dhiisaatii waan barattan baradhaa. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ayyee. كم أستاذ نجاح؟ Nagayaame. الحمد لله كذلك. غافي تكل كوا غافي درا حديث مواي حديث رواية أبو داود عائشة رضي الله عنها. قالوا حديث سني yoo da'iifas ta'e wanni isa jabeessu jechuudha riwaayaan sahiha keessaa kamaanaa isaa qabu baay'eetu jira miti. Hadiisa san gad jabeessu. Maal fakkeenyaaf amma hadiisonni sahiihni baay'eetu jira. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam Aishaa yeroo baay'ee dhungatan osoma isiin heeydii qabdu jechuudha. Ni dhungatanii fi arraba luuganii wayi tokko horee duuba. Si galu jira? Jechuun arraba luuguu san jechuudha moo akkam jechuudha? Wanni jabeessaan jiru ka wanni gartee laaladhu yamussu lisaanu arraba luugaa fi ni dhungataa ni dhungataa hadiisni bashbash afaan keessa ni dhungata jenne. Walaakin arraba luugaa hadiisni eega da'iifa ta'e ragaatti hin qabnu si jechuu jira. Si galu jiraame waan hin jirre irraan keenyu jechuudha. Akkas kanaafuu hadiisa gartee mawdu'a idda hadiisa da'iifa gartee wanni takka lafaa kaasuu dandeenyetti albaaniin gartee darbe warri gartee ilmi hadiisaa qacolloo qabu akkas. Kanaafuu dhungachuu ni dhungata afaan keessa. Walaakin arraba qabee luugaa hadiisni gartee ka kana jabeessuuf kaan isin jiru jechuudha akkas. Ani lammaffaa waa'ee shunkurtaa kan akka yaada barbaadu waan tokko yaada jechuu barbaadu. Ayyee maal shunkurtaa irraa moo? Wanni Wanni beekuu qabu jechuudha namni kun amma fakkeenyaaf isin jee malee ani jechuun kun sila mata duree keessanillee miti isinillee jettanii biyya biraa irraa kanas jettanii garuu amma wanni akka yaada tokkootitti dubbachuu qabu namoonni waa'ee kana dubbatan kuni namoota akkanuma ol ka'aniitiin ofirraa waan tokko haasa'anii miti ustaazota yookaan ammoo kitaaba dhibbaa adda addaa ilaalanii yookiin waan kana dubbatuu danda'anii warri waan beekne ammoo akkanuma fedhima ofiitti isaa ol ka'anii asirratti nama diinii maqaa balleessuun wanta adda addaa irra kaa'uun namni rabbiin sodaatu waan akkanaa kanarraa of eeguu qabaa. Waan akkanaani miti ammallee beekan isin jalaa callisan malee kitaaba adda addaa irratti arganii yookaan ammoo wanta addaa kitaabota amma fakkeenyaaf namni tokko komentii kana irratti barreesse kitaaba Ibnu Qayyim keessatti ilaalladhaa wanni kun hin jira bifaan irratti bal'ifamee jedheetiin dubbatee jira. Akkasuma immoo warroonni kunis haasawa ofii keessatti himanii jiranii kun ulamaa'ii irraa fuudhee kun kitaaba irraa fuudhee himaa jiran jechuudha. Kanaafuu yoo dogongorruu jiraate jechuudha. Wal qajeessuu fi wal fakkeessuu fi nama diinii akkana akkana jedhanii suuraa isaanii biratti waan hin taane mul'isanii jechuun kun Dhugaa dhugaa nama diin biratti namni akkana dalagu kun ammoo nama amantaa biraatiin miti nama musliima ofiin jedheetiin nama koomentima isaanii jala deemee koomentima keessan kana jala deema jechuudha hundi isaanii. Namni diin beektaa heeywaana gartee ulamaa'ii bira sheekotii bira fidee waan san godhuun san dogongora wanni kasii barbaachisaa miti wanni kun booda gartee rabbi biratti illee gartee yoom alqiyaamaa waan nama gaafachiisaati. Tanaafuu gartee namni tokko fakkeenya Sheekh Anwaar yoo dogongoree dogongoraan ana asirra dogongore kana mana duubaan gartee dhufee namni kun akkana akkana yoo naan jee waan kanarraa deebi'a takka nasiyaa naa yaadu akkasuma kusii miti. Tanaafuu wanni jiru immoo nama ulamaa'ii gartee sheekota ustaazotaas ta'e gartee wal arrabsuu gartee wali jarjaruun kun shari'aan gartee hin barbaachisu shari'aatti dhugaa gartee diinirraa difaayii goona jee namni kun gartee shari'aa teenya irraa deebifna jee yoo gartee kan nama arrabsu taates rakkoo rakkoo waan barbaachisaa miti gaarii miti akkas. Dura amma fakkeenyaaf ani wanni jechuuf barbaade asirratti wanni kun dogongoraayyuu ta'uu dhabuu danda'a. Fakkeenyaaf ustaaza yoo ka waan ta'u taate mana yaalatitti meedisinii adda addaa kunin wantoota akkanaa irraa dalagamaa baay'ee naa ta'e jedhe abbaan fudhachuu naan ta'u jedhu immoo dhiisudha. Nama diinii inni ofirraa ka'ee hin himne fakkeessuun barbaachisu tokko hin jettan wanni sirrii ta'uu haa dhabu. Akka namni guyyama takkatti waan tokko dubbate nama diinii adiin dura diinitti dadhabbii qabu akkuma keessan akkatti barsiisu waan adda addaa da'awaa godheetiin hin jedhu. Akka ammoo nama bifa biraa fakkeessaniitiin yoo asirratti ka barreessuu fi ka deebi'ee haasa'ullee haasa'u waan hin barbaachifne dhaabadha. Booda immoo ani kan jechuu barbaadu booda immoo namni marruu walitti gabba'uuf ta'a. Yoo namni nama diinii irraa dhaabbachuu diddan booda namni diinii ulamaa'iin nama nama hundaati. Nama akka akkatti waan siyaasa san hin seeyinaa. Kuni wanta rabbiiti booda walitti ba'utu jira. Kanaaf jecha dhaabadhaa nurraa dhaabadhaa rabbii keessa sodaadhaa. Hatta ani waan jechuu barbaade ustaaza isheen haasaya akkuma jettan sagantaa guyyaa biraatitti garuu immoo ammaan booda waa'ee kanaa feesbuuk irratti illee namni rabbii kan kee sodaattu koomentii keessanillee koomentii nama biraa jalatti illee koomentii abbaa ka'ee jalattu waan akkanaa dubbatinaa sheekotiin fafeessinaa namni nama diinititti bu'eetiin nama diinitti wannaa jedhu nama agartaniitiin keessi isaa akka rabbi jedhutti nama hundaa rabbitu beekaa fadiraa mul'isu waan ta'eef amaanaa rabbii akka irraa dhaabattan jechuu barbaada. Ayyee bareeda ayyee jazaakallaa khayr. Ayyee. Assalaamu alaikum warahmatullah. Duuba obboleeyyan keenya wanni jiru beekta addunyaa tanarra ilmi namaa kun rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Assalamu alaikum. Alaikum salaam warahmatullah. Sheeka gaafiin qaba. Ayyee. Gaafiin biyya maalan nama ilmoo hin qabne maali nama walitti irratti wal mormu beektanii? Maanaan nama ilmoo hin qabne? Maanaan nama ilmoo hin qabne amma masalan dubartiin takka ilmoo hin argattu jechuudha. Goddanyaa fi takka namni ilmoo hin qabne rahmanni rabbii irra hin jiru naan jette beektanii. Eh? Nama ilmoo hin deenye jechuu keeti moo nama ilmoo dubartiin ilmoo hin qabne raamanni maal hin taane? Dubartii ilmoon ilma hin argine rahmanni Rabbi irra hin jiraatu naan jedhe. Ta guututti ilmoo hin deenye moo? Ilmoo tan qabne guutumatti ani dubartiin ilma hin arganne ni jirti moo akkam jirti? Ta heerumtee ilma hin argatin jechuu keeti. Rahmanni Rabbi isa. Ta heerumtee ilmoon argatin jechuu keeti. Dubartiin heerumtee ilmoon argatin raamanni Rabbi irra hin jiruun baaxila. Waan akkanaa jechuun qabu namni hin jiru. Kijiba. Kijiba. Dubartii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaa Maal akkana isillee Rabbuma dhoorgate kana maasisus Rabbuma nama dhoorgatullee Rabbuma akkamitti dhageettee eenyu sitti samarraa dhageette jennaan inni nama sheeka bilbilee gaafadhee naan jedhe. Nama sheekaa bilbilee gaafadhe. Sheekuma sheeka kame yoosan sheeka isiiti. Sheekni kas jedhu sirrii miti. Wallahi. Nama ilmoon arganne raamanni Rabbi irra hin jiruu, ta ilmoon deenye, ta ilmoon dhalle jechuun dogongora uktii. Wanni akkasii hin jiru. Bikka irraa fiddee himi jiin. Sheeka akkas jeen san. Sheeka kamtu akkas siin jee jiin. Gaafii biraa gaafa. Gaafadhu. Gizee masalan amma dubartiin takka gizee umriin isii xiqqashoo yoo nikaa hidhanii eegasii biyya ambaa deemtee umriin isii xiqqashoo jechuu odoo of hin beekin nikaa hidhanii erga biyya namaa dhufte nama biraatitti heerumuu nikaa kan biyyarraa abbaan nikaa irraa fuutee odoo nikeenni baatii sadi baatii tokko hin geenne irraa bu'ee yoo kan nikeenni irraa buusanii biyyarraa bulii torbaan yookiin 15 keessatti keessa butaa deebisee sun akkami? Dubartummaan feeteeyu feetu jaarsarraa yoo gartee intala dubraa qofa taatee jaarsi hiike ta gartee wal qunnamtii walitti hin godhin kan walitti hin ida'amin si galee intala dubraa takka yoo isin biyya arabaa jiraatte inni biyya jiraate intalti tun intala dubraati isaan nikaa godhanii fi ka takkaa wajjin rafin yoo hiike isiin gartee oguu seeramuu heerumuu dandeessi. Heerumuu dandeessi. Iddaan isiin eeggattu hin jiru. Walii galu jirra. Yoo immoo warra wajji rafee takka walitti ida'amee torbaan tokko taa'ee isiin jalaa deemtee biyya Arabaa yookaan biyya Ameerikaa deeyte. Inni yoo biyya jiraate yoo hiikee dirqama iddaa eeggatti. Yoo amata 5 waddu turan. Almuxallaqaatu yatarabbasna bi'anfusihinna salaasata quruu. Dubartiin hiikamtee dhiiga 3 eeggachuu qabdi. Xaaraa 3 eeggachuu qabdi. Achi booda heerumti malee odoo gartee xaaraa sadeen hin eeggatin ji'a sadeen heerumuun hin ta'u. Homuu irra hin jiru jechuudha ka gizee umrii xiqqeenna nikaa jedhanii odomaa isiin quba hin qabne abbaan irraa buusee eegasii nikaa jedhame homaa irra hin jiran jechuudha. Wayii hojii rafanii? Wayii walitti da'amanii? Laa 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 walitti hin dhiyaanne. Walitti yoon dhiyaatinii gaa gurbaan kayii kutaate xiqqeenyaan nikaa godhanii gurbaan kayii kutaate heerumuu dandeessi. Baay'ee galatoomaa keessa bayyaa kallaa seera waa hedduun isin irraa baranne. Ayyee. Rabbi jajaa keessan jannataan isin kafalu inshallah. Gaafii biraa gaafachuu danda'a ishee? Gaafadhu. Abbaa manaa qabaaf jettanii wooma mallaqaa kanatti kunoo namni biyya ambaa jiru kun keessattuu warri biyya arabaa jiru kun warri dhiiraa mallaqa dubartii kanatti amanameessanii. Ayyee. Maallaqa fidiyyaa? Mallaqa hedduu ilmi illee asitti argannee dura ilma hojiillee dalagaa ture eegas immoo haalli hin mijoofne daa'ima illee biyya galchee. You have a Ayyee. car. You have a car. You have a car. You have a car. Eegaltanii gaa bika You takkaa have a dawwaluu. car. You have a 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 car. Hello. Hello. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Dhageessaa? Dhagaa jira. Waalaikum salaam. Qooqa ol fuudhi. Qooqa ol fuudhi. Qooqa ol fuudhi. Qooqa ol fuudhi kaa. Enerjii nurraan fixini. Inshallah. Sheekh dhiifama waliin gaafii Yaaboo qooqoo ol fuudhii dubbadhu ukti, qooqoo ol fuudhi, qooqoo ol fuudhi, anuu si dhaga'utti hin jiru. Qooqoo ol fuudhii gaafadhu waan feetu. Hayi. Hin dhaga'u. Ammallee moo? Amma dubbadhu. Gaafii wayii qabatee ka bira osoo gaafachuuf osoo gaafachuu hin dandeenye amma isin gaafachuu barbaade. Gaafadhu hayyee. Gaafadhu. Gaafii hayyee galatoomaa jiraachuun gaafiin kiyya waa'ee nikaati. Ani yeroo xiqqoodha jechuu yeroo biyya. Maal jette? Dafii gaafadhu, warra biraatti gubbaadhaan dawwalu jira uktii. Inshallah, inshallah. Ani yeroo xiqqeennaa jechuudha abbaan kiyya naan nikaa na godhanii naan wal gara fuudhan jechuu, akka biyya keenyaatti wal gara jedhanii jijjiirraa jechuudha. Abbaan kiyya naan wal gara fuudhanii yeroo ani hin beeku. Achi booda ammoo Si umrii meeqaati wal garaan nikaa si godhan? Si umrii meeqaa? Ah, si umrii meeqaa? Si umrii meeqaati wal gara nikaa gartee jijjiirraa si godhan? Hin beeku, ani waggaa gara 5, 6 ta'u oolu. Aya, oofe haa itti fufi. Achi barumsa ani barumsa na galchanii bakka barumsa baradhaa ture, hagam barumsa baradhullee natti hin himne. Achi booda barumsa Eh? garuu dadhabanitti bakka biyya alaa deemaa, maatiin kiyya harka qalleeyyii turanii, haadha kiyyatu na gargaaraa ture. Sheeka, gama isinis himu jira. Bakka amma haati kiyya suni na gargaaruu hin dandeenye waan ta'aniif, isaan harka qalleeyyii waan ta'aniif, amma ani ba'aa jedhee gaafadhee, achi booda amma haadha kiyya gaafadhee, abbaa kiyyallee yakkisee, achi namuu ani paaspoortii baafadhee jennaani. Laal amma na dhagayi, na dhagayi uktii. Jedhanii turanii yeroo kanatti. Gabaabdutti gaafii gaafadhummaa akkaataatti biyyaa baateen himiniiti gaafii teetit dabre. Isaanuyyuu hayya, amma yeroo kana jechuun amma isaan kun akkam Maal jette? Isaan kun ta'amoo hin ta'u? Nikeenni kun ta'amoo hin ta'u jedha. Ana ol guddadhee natti himani jechuudha. Saniyyuu Duba nikeen kun ta'amoo hin ta'u? Abbaan kee nikaa si godhe moo kam uktii? Na dhaggeeffadhu mee waan isin jiru. Abbaan kee nikaa si godhee mi gaafa sii xiqqoo? Si godhe moo sin goone? Ee, akkas jedhan, akkas jedhanii. Akkas jedhan, ayyee, si godhe abbaan kee nikaa. Egaa abbaan kee nikaa si godhe, gurbaa yoo jiraate, gurbaa gartee yoo gurbaan jiraate, gurbaa hojii haasawi, abbaa keetii hojii haasawi, nikaan ni jira. Egaa abbaan kee si godhe, egaa abbaan kee nikaa si godhe ni jira. Nikaan immoo wal gara gartee jettu immoo nuti immoo bira hin jirru. Dubbii wal gara akkatti gartee abbaan kee wal gara gartee yoo Ee, akkamitti ilaalamatti ilaale? Akkitti ilaalamu nikaan ni ka'a, nikaan ni ka'a. Wal gara yoo jette immoo waan kana nama qacoolloon waan kana keessa beeku, sheekootii gandaa achi dawwaliitii isaanii hojii abbaa keetis gurbaas nayii hijiin yoo gartee kasirritti hidhan taate malee, ani waan tana immoo wanni irraa na gaafattu hin jiru. Si galu jira? Nikaan kun ni jira moo hin jiru? Akkas. Garuu amma nikeenni kun bakkuma jira jechuu ka'ani jechuudha. Silaa nikaan akkam taaree? Abbaan kee nikaa hiinaan nikaan akkasuma ta'a, expired hin qabu, akkasumas irra ta'a. Iraata iraata si wajjin nyaatu ofirraa eegsisi dafi. Ani salli argeen beeku sheeka ani. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh baaba. Waalaikum salaam warahmatullah. Salaamu alaikum. Achi jedhe abbaa manaa kiyyaatiin wal dhabneetiin mallaqa irratti ani dalagee sitti kennu dalagii qabaadhu. See eenyuun nutti eegale dubbii abbaa manaa tan? Maal jette meera deebi? Wal jala gaa namni adda dhaabu hin jiru beekta. Abbaa manaa kiyyaa maali wal dhabneet?